Ashamaa harka fuune kun saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromootii ammoodus nageessinaa oduu waliin aanaa Maanuel Mangistuuti. Waggoota dheeraadhaa fi diina uummata Oromoo kan ture adda bilisa baasaa uummata Tigraay waliin nan hojjedha jechuun waraana bilisummaa Oromoo jedhee kan of waamu kan Dirribaa Kumsaan hoogganamu ABO Shaneen beeksisuusaa dhagahamee jira. Dabalaan kana akka taatu dhiyaata. Waggoota dheeraadhaa fi diina walii kan turanii adda bilisa baasaa uummata Tigraay fi waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa Itoophiyaa kuffisuuf gama waraanaan wal tumsuu fi waliigaluu fi tumsa gama siyaasaa godhamuuf mari'achaa akka jiru himee jira. Akka ajajaa waraana ABO Shanee Kumsaa Dirribaan BBC waliin turtii taasiseen diina waloo waan qabnuu fi dhimma waraanaa irratti wal deeggaruu fi TPLF waliin hojjechuuf murteessineerra jedhe. Sirna nama nyaataa dawaawii kan TPLF'n durfamaa ture keessatti waggoota 27 darbee uummanni Itoophiyaa irraa miidhaa guddaa qaqqabsiisaa turuunsaa ni yaadatama. Miidhaa sabaa fi sablammoota irraan gahaa ture keessaa adda durummaan uummanni Oromoo humna kanaanii qabeenyi isaa saamamaa lubbuun qeerroo fi qarree isaa adda baaba'ee irratti kan wareegamaa ture yeroo ta'u manni hidhaa biyya Itoophiyaa keessatti argaman hundi dhalattoota Oromoon guutamuu isaanii seenaa yeroo dhiyooti. Sirna kana finciluu irratti adda durummaanii kan ka'es uummata Oromoo akka tures ni beekama. Uummanni Oromoo wareegama hadhaa kaffaluun sirna kana mo'achuun garee TPLF'n magaalaa Finfinnee baasuun garee Maqaleetti hari'uunsaas ni yaadatama. Humni TPLF yeroo aangoo irra turetti gocha gara jabinaa kumaatamaan lakkaa'amu hedduu uummata kanarratti raawwate keessaa kan gaafa Irreechaa magaalaa Bishooftuu raawwate sana hin irraanfatamne akka ta'e namoonni yaada isaanii isaatii kennan tokko tokko dubbataniiru. Akka namoonni kun jedhanitti TPLF ABO mootummaa ce'umsaa keessaa baasuun waggoota 27 darbee fi ajjeechaan uummata Oromoo irratti raawwachaa ture irraanfachuun qaamni an uummata Oromoof hin qabsaa jedhu yeroo inni garee kana waliin hiriiru arguu caalaa wanti nama yeellaayisu hin jiru jechuunis dubbataniiru. Haaluma wal fakkaatuun namoonni yaada isaanii isaatiif kennan tokko akka jedhanitti uummanni Oromoo adda durummaadhaan garee TPLF kanarratti qabsaa'u keessatti wareegama guddaa kaffaluun godaannisa guddaan uummata kanarratti humna kanaan ta'ee jira jedhan. Haa ta'u malee jedhan kan an hoogganaa ABO Shanee jedhee kana waamuu Dirribaa Kumaan eenyuun durumaanuu akka uummata Oromoof qabsaa'an turre kan mul'isu har'a humna TPLF waliin hiriira jechuun isaa namni kun durumayyuu ergamaa TPLF malee kan qabsoo kan gaaffii uummata Oromoo qabatee bosona galee miti jechuunis yaada isaanii kennanii jiru. Pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Shimallis Abdiisaan haala yeroo irratti ibsa kennanii jiru. Ibsa isaanii kana irratti humnoonni juntaa fi ergamtoonni isaanii tokkummaa uummattoota biyyattiin kan fashalaa'u ta'uusaa ibsanii jiru. Dabalaan kana akka taatti dhiyaata. Ibsa kana keessatti Itoophiyaan humnoota juntaa fi ergamtoota isaanii kan diigamtu osoo hin taane tokkummaa uummattoota biyyattii ijaaramte kan ceetu ta'u kan dheeran pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan gocha garee TPLF yeroo ammaa kana uummattoota biyyattii irratti raawwataa jiru badiisaa kan saffisiisuudhaaf jedhee jiru. Humni kun kaleessarraa kaasee dhiiga lammiilee biyyattii dhangalaasaa akkuma ture duguuggii sanyii Maayikaadiraatti raawwate tibbanasii lammiilee nagaa daa'immanii fi dubartoota naannoo Affaar irratti raawwateera kun ammoo kaayyoo badanii balleessuutis jedhanii jiru. Obbo Shimallis ibsa kennan kanarratti shiraa fi gocha humnoonni TPLF ergamtoota isaanii waliin ta'uun biyyoota alaa kufaatii keenyaa fi hojjetan dabalatanii nurratti hojjetaa jiranii yoomiyyuu galma kan hin geenye ta'uu tumsi uummanni Oromoo fi uummattoonni biyyattii tibbana humna waraanaa biyyichaa fi taasisaa jiran ragaa guddaadhas jedhanii jiru. Gochii fi kaayyoon humna kanaa fi ergamtoota isaa yeroo dhumaafis barbadaa'uu injifannoo Itoophiyaa kan dhugoomsu ta'uus dubbataniiru. Saqotaa fi waagii qabachuu fi kan socho'aa ture humni adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti tarkaanfiin cimaan milishaa fi humna addaa naannochaan fudhatamuun isaa dhagahamee jira. Dabalaan kana akka taatu dhiyaata.
Odeeffannoon naannoo Walloo Kaabaa keessaa bahaa jiran akka agarsiisanitti addi bilisa baasaa Tigraay maqeetii fi Maarsaa gadhiisee akka bahaa jiru beekuun danda'amee jira. Adda lolaa kanarratti humni adda bilisa baasaa Tigraay irra miidhaa guddaan kan ga'e yeroo ta'u hooggantoonni loltuu isaas dabalatee miseensonni loltuu hedduun booji'amuun isaaniis dhagahamee jira. Dubbii himaanii naannoo Amaaraa kan ta'an obbo Gizaachuu Ayyaalew akka ibsanitti Laalibalaa Haaraa fi Gaashanaa harka TPLF irraa deebisanii bilisa baasuu fi lolli guddaan geggeeffamaa akka jiru ibsanii jiru. Gama biraan ammoo humni shororkeessaa adda bilisa baasaa Tigraay miseensota isaa biyya Sudaan keessatti leenjisee gara Itoophiyaa galchuuf yaaliin taasisee irra caalaan isaanii meeshaa waraanaa isaanii waliin booji'amuu himamee jira. Agabaasaan isaati kan Walloo Kaabaa kan ta'e obbo Dajanee Asaffaa akka ibsetti humni shororkeessaa adda bilisa baasaa Tigraay bakkoota Walloo Kaabaa keessatti to'atee ture irra caalaa isaa gadhiisee bahaa akka jiru dubbatee jira. Akka obbo Dajaneen jedhetti tarkaanfiin guyyaa kaleessaa milishaa naannoo Soqoxaa fi humna addaa naannoo Amaaraa fudhataniin aanaan Soqoxaa guutummaa guutuu TPLF irraa bilisa baasuusaa ibsaniiru. Gama biraan ammoo naannoo Affaar bakka Eewaan jedhamutti lola geggeeffameen miseensonni adda bilisa baasaa Tigraay 700 ol ta'anii kan ajjeefaman yeroo ta'u 40 ol kan ta'an ammoo booji'amuu isaaniis ibsanii jiru. Alattoonni naannoo Tigraay magaalaa Finfinnee keessa jiraatanii dhimma haala yeroo irratti marii taasisanii jiru. Addisuu Abbabaan dabalata qaba. Dhalattoonni naannoo Tigraay magaalaa Finfinnee jiraatan haala dhimma yeroo irratti mari'atanii waltajjii marii paartii badhaadhinaa naannoo Tigraay qopheesse kanarratti dhalattoonni naannoo Tigraay fi hoggansi paartii irratti hirmaachaa jirus jedhameera. Hirmaattoonni marichaas garee TPLF lammiilee nagaan naannoo Affaar ajjeessanii fi gaddatti dhagaames ibsaniiru. Garee shororkeessaa TPLF uummata Tigraay gidirsuu irra darbee uummata naannoo Affaar fi Amaaraa irratti gidiraa gahaa jiraachuus hirmaattoonni marii kun balaaleffataniiru. Birmadummaa biyyaa fi dhaabbachuu caalaa gootummaanis ta'ee kabajni hin jiru jedhe ibsi biiroon dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa baase. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Birmadummaa biyyaaf dhaabbachuu caalaa gootummaanis ta'ee kabajni hin jiru jedha ibsi biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa baase. Humni shororkeessaan abuutu waggoota 27 waliif kaayyoo biyya diiguu qabachuun hojjechaa tureera. Humni kun sabab sablammoota biyyattii keessa jiran qoqqooduun ajandaa itti walitti bu'an kennuun ofii qabeenya saamuun hanga biyya alaattis bittinseera. Gareen kun dararaa fi saamicha gaggeessaa tureen lapheesaa dhiibuun onkololeessa 24 bara 2013 goota gaachana biyyaa kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa keenya irratti waraana banuunis gocha seenaa hin daganne raawwatee jedhe ibsichi. Raayyaan ittisa biyyaa qaama shororkeessaa kana barbadeessu kan harca'e immoo boolla sardiida Tambeetti akka galu taasiseera. Mootummaan uummata naannoo Tigraayiif yaaduun tasgabbaa'ee qonna isaa akka qotatuuf rakkoo akka hin saaxilamne yaaduun dhuunfaan waraanaa akka dhaabu barabsee bu'uura godhachuun raayyaa ittisa biyyaa naannichaa dhakkisee akka bahu taasisameera. Haa ta'u malee humni shororkeessaa kun ammas gocha biyya diigumsaa raawwatu naannoo Amaaraa fi Affaaritti weerara baneera. Naannolee lamaan kana keessatti iddoo itti socho'u hundatti namoota nagaa hedduu irratti ajjechaa sukkanneessaa kan raawwate yoo ta'u namoonni hedduunis akka buqqa'an taasiseera. Naannoo Affaaritti dhaabbata mana yaalaa tokko keessatti kan jiraatan namoota 200 ol kan ta'anii jilmaan akka ajjeefaman yoo ta'u namoota 300 ol akka buqqa'an taasiseera. Gocha badii humna shororkeessaa kana hanga dhumaatti barbadeessuuf raayyaa ittisa biyyaaf qaamolee nageenyaa hundaaf ajajnis kennamee jira. Duula biyya baraaroo taasifamu kana dargaggeessi biyyaa daangaa hanga daangaatti kan socho'e yoo ta'u miseensonni raayyaa ittisa biyyaa duraanis onneedhaan itti makamaniiru. Duulli biyya baraaroo kun kan milkaa'u uummanni hundi sadarkaa jiru raayyaa ittisa biyyaa fi qaamolee nageenyaa gaachan yoo ta'edha. Ergama kana dhugoomsuufis uummanni galaa qopheessuun maallaqaa deeggaruun dhiiga arjoomuun gaachana ta'uu isaa qabatamaanis mirkaneessaa jira. Kunis duulli taasifamu yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramu akka taasisuuf shakkii tokkollee hin jiru. Gama biraatiin uummanni sadarkaan jiru hundi misooma isaa irratti daqiiqaafillee osoo garaa duubatti hin deebiin hojjechuun adeemsa badhaadhinaa biyyi keenya qabattee milkeessuu tokkummaan hojjechuu qaba. Birmadummaa biyyaaf dhaabbachuu caalmaa gootummaa
mootummaanis ta'e kabajni hin jiru waan ta'eef raayyaa ittisa biyyaa fi qaamolee nageenyaa keenya kabaja guddaa qabnu jechuun ibsi biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa haala yeroo ilaalchise baase ni mul'isa. Paartileen dorgomtoota kaadhimamtoota isaanii filannoo biyyaalessaa qaamee tokko geggeeffamu irratti yoo kaadhimamaa jijjiiruu barbaadanii guyyaa itti jijjiiruu danda'amu 3 kennuusaa boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa beeksisee jira. Dabalanuu kana kattaatti dhiyaata. Boordichi akka beeksisetti filannoo biyyaalessaa qaamee tokko taasifamu irratti kaadhimamtoonni paartilee dorgomoota rakkoo humnaa olii isaan mudachuun dorgomaan ta'an itti fufuun hin dandeenye guyyoota 3 dhufan bakka buusuu akka danda'anii ibsee jira. Kanaafis hanga hagayya 6 jalqabee beeksisuu qabus jedha boordichi. Ministeerri nageenyaa Mufarraq Kaamil Daayireektara Hakiimota Daangaa Maleeyyii Ispeenii Ministeeresii waliin marii taasisanii jiru. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Ministeerri nageenyaa Mufarraq Kaamil Daayireektara Hakiimota Daangaa Maleeyyii Ispeen Ministeeresii waliin mari'ataniiru. Addee Mufarraq dhiyeenya kana lubbuu darban miseensota Hakiimota Daangaa Maleeyyii Ispeen ilaalchisuun gaddatti dhaga'ame ibsuun maatii fi jaalleewwan hojii isaaniif jajjabina hawwaniiru. Rakkoon kunis yeroo uumameetti qalbii hawaasa addunyaa kanarraa hawwate ta'uu ibsuun gocha kanaa kan raawwate garee shororkeessa Abuut akka ta'es ragaaleen akka agarsiisan himuun dhimmicha hordofuus akka turanii himaniiru. Hanga seera biyyaa kabajanii hojjetanitti hojii gargaarsa namummaa bakka adda addaatti hojjetan akka cimsanii hojjetan mari'achuu isaanis ministeerichi beeksisee jira. Hojjettoonni biiroo barnoota Oromiyaa mindaa ji'a tokko raayyaa ittisa biyyaa fi kennuuf murteessuu isaanii biiroon barnoota Oromiyaa beeksisee jira. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Itoophiyaa ergamtoota irraa baraaruuf duuluuf illee qophii ta'uu himameera. Waltajjii kaleessaa geggeessaniin hojjettoonni biiroo barnoota Oromiyaa tumsa nurraa eegamu hunda ni goona jedhanii jiru. Weerara Itoophiyaa irratti aggaame qolachuu fi lammiilee hundi Itoophiyaa baraaruu fi nan duulaa eessattuu yoomiyyuu waan hundaa ergaa jedhu jalatti sochii keessa akka jiru ni beekama. Hojjettoonni biiroo barnoota Oromiyaa hundi mindaa isaanii ji'a tokko guutuu raayyaa isaaf laataniiru. Akkasumas dhiiga arjoomuu fi dubartoonni 78 ammoo galaa qopheessuu fi murteessuu hojiitti galanii jiru. Itoophiyaan wayita weeraramtuu teenyee hin ilaallu jechuun hojjettoonni qaama raayyaa ittisa biyyaa makamne ga'ee lammummaa ni baana jechuun waadaa galuu ragaan biiroo barnoota Oromiyaa irraa argame ni mul'isa. Gareen public diplomacy haala yeroo irratti mari'achuun birmadummaa biyyaa eeguu fi egeree dhaloota fuulduraa ceesuu fi gaheen garee public diplomacy olaanaa ta'uusaa dubbatanii jiru. Addisuu Abbabaa dabalata qaba. Gareen public diplomacy haala yeroo irratti mari'achuun birmadummaa biyyaa eeguuf egeree dhaloota fuulduraaf ceessuuf gaheen garee public diplomacy olaanaa ta'uu ibsame. Gareen public diplomacy kun dhimma haala yeroo biyya keessaa biyya alaa dhiibbaa irra gahaa jiru furuuf danda'u irratti waajjira ministeera dhimma alaa ibsa kenneera. Biyyoonni ollaas birmadummaa biyyaa cabsuun dhiibbaa uumaa jiru waan ta'eef kunis marii gara sanatti imaluu furamuu akka qabus dhaameera. Gareen public diplomacy kun bara 2004 hidhaaromsaa waliin kan hundaa'e yoo ta'u hidhaaromsaa kan akka ta'es ereera. Gareen kun namoota bebbeekamoo daldaltoota ambaasaaddorootaa fi artistoota hayyoota yuunivarsiitii kan hundaa'edha. Yeroo ammaa uummata giddu galeessa godhachuun logummaa osoo hin qabaatiin siyaasa keessaa osoo hin galin biyyaa fi uummataaf hojjechaas jira. Aljeeriyaatti du'a namoota 69 olii kanneen abidda bosonaan lubbuun isaanii darbee fi gadda guyyaa 3 biyyattiin labsitee jirti. Addisuun dabalata qaba. Aljeeriyaatti du'a namoota 69 olii kanneen ibidda bosonaan lubbuu isaanii darbee gaddi labsamee jira. Namoota du'an keessaa 29 loltoota biyyattii lubbuu namoota baraaruuf osoo jedhanii lubbuun isaanii kan darbees ta'uu himameera. Balaa qaqqabee bakkeewwan garaagaraa ta'us kanneen bosona gaara Kaalibii hammaatas jedhameera. Abiddi bosonaan ka'e kun akka hammaatu kanneen taasisan keessaa bubbeenis hamaas jiraachuus dubbatameera. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu kee xumurree jirra qophiilee isaa tafanii waliin turtii gaarii.